Isinitti himeetiin jira wallahi. An morma qabeetiin fuudhaani. Naman jaaladhu hin argatini malee haga ammaa kan na jaalatu malee gaafa naman jaaladhu argadhe arge jechuun suufuma inni hidhatee deemu sana inni qab godhee laala asitti qat godhee fuudhaani. Gudeedee illee fuudha yoon fedhe. Kan hin jaaladhe Nasraa heeruma oolchinaa wayirra daleena fiidiyoo irra daleena ittaniif hin shukkuumina. Kan lubbuun na feete amma gurbaa gaafa kan yaade san silaa bakka inni ollaa isaa jiraadhe waan harkaa ba'u seetaniis. Silaa qaata dhumatti dubbiin. Dhugaan isinii haa Eenyu rifeensa hin qabne qoy. Yaa intal kaali. Ati hoo? Kakadhu haati faatee rifeensa hin qabdu jedhi. Ammaan tana gad harkisee baafate. Gadi Warri screenshootii qophaayaa. Nuti gadi harkisee rabbi Qabdu kan jala. Kajalaa maal godha qaraani moonyiidhaani maal godha kajalaa nama barate bar. Yeroo qabbanaa kana xiqqollee taatu deemuun barbaachisaa gisee ofirraa haadanii ittiin Ati guyyaa qoy lamaa sadii ture. Billaan kana seetamu hindiin seeta ka rifeensa jedha obba jalaa baddadee deemuuf anna biibiyan maal taate nama barate bar nama takka lama sadi jedhee kutaa 12 baratee ittiin yuunivarsiitii eebbifamee biyyaa bahe. Haa nyaannu. Bilaafiya yaa aslii koo. Ani laala waniin an jechuu barbaadu yaa saba kan koo. An rifeensuma gubbaa kana waan na duulaniif qofa naa gaafadhaa uummata kana laalan aslii. Mee isaan rifeensa gubbaarraa maal barbaadan? An manni kun faamilii kiyya jeetiin isaan dura dhufee akkuma ammaa kana meekaappii godhachaa ture. Akka Habiibti Oromoon faamiliidha jinnii wala sana wala sani beekti Oromoon maaliif beekti Oromoon waa'ee faamilii waa'ee jinniidha. Habiibi sa'aatii kunoo kaayiroo tana keessa badeetiin jaarsi arrii buleedha ka xaabiyaan isaa meeshaan isaa hundi irra laafee jedhe ilmoo waggaa 4 gudeedaaru keessa jirraa bar. Zabana san keessa jirraa kaayiroo keessatti. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Wallaan kaayiroo keessaa baduuf deema gara badeenillee badu kaayiroo keessaa baduu gahe. Ani wallaa billaahi. Atuuyyuu nama si gudeedu dhabdeeti halkan guutuu kophaa kee rafaa bulta maaltu nama dhiironni Kaayiroo kabajaa qabna. Dhiironni kaayiroo kabajaa qabdani. Ka kabajaa qabdan maaliif miskiina san gudeeddan? Ta ofirraa achi qabdee hin dandeenye san. Hin dhufuu natti ka akkasitti jabaa sun jabaan sun maan dhufin. Wallaahi Waan edda si gudeedaan bulle. girgidda irkisee isa laala maa dhufuu dhabe. Haadha baatee kabartoo. Mee amma ati asliin nan goone jedhii kakadhu. Baasaan kun naasifa. Asliin nan goone rabbi addunyaa akiraa naa honge jedhii kakadhu. Kami asliin? Anoo. Laa ilaaha illallah gabbuute haati faatee jalatti yaa obboleessa kiyya. Namichatti afaan dhagaa afaan haadhii. Ani yoomuma gara isinirra arganna garaatuma kina kana yoom dubbattan jedha bar. Waan qabnuun isinirra isinuma bira dhaabbachuu malee isinirra hafnee hin beeknu. Waan dhumaa cabee. Inni kijibullee. Mee haa kakatu mee innummaan kun haa kakatu aniif haati faate harkaa wal qabanneerra dhee mee innummaan kun haa kakatu kakadhu ati mee ana ol nan jedhini narratti haa gogu jedhi kakadhu. Narratti haa goguun maal jechuudha? Amma waan Dhalaa hambisuu deemta adde. Dhala naan bisuu deemti bara. Aguma abbuu Ani moo. Wallaahi rabbi dhiira natti haa ajeessu asliin guyyaa takka harkaan na qabatee hin beeku dhiira dhiiruma rabbi natti haa ajeessu homa dhiira jedhamte rabbi natti haa ajeessu. Dhiira shanan na dhungatte san malee dhiirti biraa akkana hin dhunganne wallahi asliin naan dhunganne. Ati ammallee achi deebisi malaaxaa tana hadhallee waraa fuudhanii olii gadi si deemanii achi deebisi malaaxaa tana ammallee ati. Kana irra kan nu dhufe har'a ifuma keessaa ba'ee kan naaf ibte ani eessaan geessa? Malaaxaan qotaa fudhate. Ay eessaan geessaani? Ati baby hair amma baasan sammaaf ittiin godhin. Maaliif hin godha alfaatee? Oromoon nuti intala musliimaa, nuti mataa banaan deemnu fooxaan nyaattee fitte rifeensa. Ani fooxaan mana hidhaa keessa fooxaan gaan biteen beeku. Baby hair sugar mommy maammiin takka takka itti gootu sammaa ittiin godhin ati. Godhu kanaa yoon irraa fuudhe as jira fuula dura fooxaan nyaatte malee rifeensi kiyya dheeraadha. Kunoo aslii beeka. Amma rifeensa yoon irraa fuudhe as na jira rifeensi dillu kun hunda isaa. Harkaa isaan tokko waan jedhu laal gurbaan isaa jedha. Fooxaa fuudhe kanarraa. Maal jettu, akkamiin godhaan? An dubartiin kamaraaf tanaan goone kana maa ragaa na waamatti jedha baraadha faate. Maa ragaa na waamattan qoy asli beeka jettiisillee. Ani ka Nasraan as keessa waggaa meeqa as keessa waliin turtani? Ka guyyaa takkatti Nasraa harkaan hin qabatin, Nasraayyuu guyyaa takka tap tap godheera jettee hin kakanne, haadha faatee tap tap godheera jettee maa qaqaxxaati? Gosa kan dhugguun sanuu tap tapidha. Si qabachuun Ati niitii biyya. Laal laal Oromoo. Way way way, haadha faatee Oromoo si qabde. Way way. Asliin akkamii harkaan sin qabatini gaafa diree xayyaara keessa akkana fis hin qabne. Laa ilaaha illallah. Way. Oromoo ko. Way. Dhageeffadhu, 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 dhageeffadhu. Maraatti hin jedhu ani, dhageeffadhu. Karaa maraattee nama maraattaa mi, dhageeffadhu. Ani beekaatiin irra maree amma irra maree amma asliin akkas na akkas hin taane asliin jedhee maqaa dha'ee haasa'u irra bishaan jechuu irra aanan jechuu wayya jechaaf dubbadhe malee, habiibti wal addaa bara akkaataan inni itti haasa'e irraa mulqee haasa'uu diddaa fi barani. Isaan dura si simatee kan dura agarre dura. An jala kanatti amma safuu safuu jecha Oromoon jettu san hin fedhu. Nama irraa mulqee haasa'uu diddaaf jecha jala kanatti malaan dubbadhe ka galeef haa galuu jechaaf malee irraa mulqee akkas jechuu wallaalle. Haadha faate, I need haadha faate. Illeen hin qaba yeroo mana oolchuu hin danda'an jee. Abiibti tiyya, ati laal durbuma matana gattee dhiira Arsii bira yoo dhatte baraa waggaadhaan akka nama sheexana gabbaruutitti ati laal gabbarta. Amma Nasra ati faati faate illee akkami? Haadha ati faati faate ati faati faate. An dhiise. Ganamarraa akka harreetitti hudduu keessa ol dhiitamaa buluu yoo barbaadan dhiira Arsiitii fi Wallootitti heeruma. Raayessaa Dubartiin tun wallaa ka Walloo dubartiin tun. Harargeetti heeruma. Dhiirri Walloo dubartiin tun. Boonchisaa jiraachuu yoo barbaadan dhiira Jimmaatitti heeruma. No. Dhiirri Walloo dubartiin tumu garuu yoo tumellee ka Arsii san irraa inuma adda yooma tumellee jechuudha. Ka Arsii bara habiibti gizee achi si dha'e ilaal akka waan nama harree dha'ee kanatti bara akka duddi kan kee kun adda biriq adda jedhu kana si dha'ee bar. Fayyaa qabdaa? Keessan biyya malee biyya alaatti akkas naman godhanii yeroo mana oolchin. Habiibti, yoo biyya faranjii hin taane sanuma, habiibti, biyya faranjii yoo hin taane sanuma, dhiirri bakka ofeete yoo jiraatte. Gaafa jiru kabale ilaala akka waan kanniifni si hiddee kana fuulli kan kee kun walitti garagalee si'ii ta'a. Seerri baalee hoo. Baale immoo dhiira baalellee sanuma. San keessaa hinaafa. Akkas taatu ani lamaan jira, akkas taatu ani kaadhimaan qabu lakkee an dhiise. Hinaafaan jaraa sanii. Alhamdulillah. No, antuma hin danda'u, ati wanni feete haa buutu malee. Harargeetiif dhiiruma onnoo jimmaa ilaalladha habiibi. Kan yeroo hundaa bicuu koo, lubbuu koo, na bukkee koo, na duree koo siin jedhu yeroo hundaa. Wayi dhiira Jimmaa, lubbuun koo duree qaba. Yeroo bakka buchee koo ajaan. Shawaallee gaafuma achii mana keessa ol galee ati waa balleessite mukokkula ibiddaatiin mana keessa lash godhi xallaa'edha si kaasa. Qabu ayyaana cuuphaa minaamina rakkoo hin qabu, sun waggaatti al takka rakkoo hin qabu. Sakaraanee jechuu keetii fi waa dhufeeti asli. No, mooqi jedhee jechuudha, waa fudhatee mirqaanee gisee achii Rakkoo miti.